አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ፣ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታም Nafii fi isbaata Oromiffaan nu himaa jedhaadha kunoo namni. Nafii fi isbaata hiika isaa nu himaa jedhaatti fuulleen. Waan Rabbii gaditti gabbaramu hunda dhabamsiisanii. Haga eessaati jechi tun? Hanga ilaa makluuqaan gadi baasaatii gad oofaa gaa Rabbii gaditti wanni gabbaramu hundinuu ilaachuu. Jecha laa ilaaha illallahu jecha eessaa haga eessaati jecha? Laa ilaaha hoggaa jenne. Laa Urga jalqabde hoggaa meeqa? Naaf hin galle baaba wanni adeemtu. Ganna meeqa geette hamma salaatuu jalqabde oduu addaan hin kutin? Laa wallahi usta yaa baaba ture hangaan salaatu eegale. Shuruudhi salaataa meeqa? 25, 19. Eenyuun bayanii sila? Baanuu. Assalamu alaikum warahmatullah. Deebisiin sheeka, deebisiin sila bakka amma nabiyyii akka warra Nuuhi jedhu jira, warra Idriis jedhu jira, bakka kana addaan nu haa baasan. Idris maaddumti ni jiru wagguma qabaanu. Eh? Eh? Maal jettan? Ani immoo Idris eessuma jiran jedhelle. Nabi Idriis. الله تعالى وبركاته. شبقان كون كوين دلقا عندك ما يا أخي يا أستاذ غية. طيب ustaazan barbaadee fida osoo deebanime. Nabi Idriisin jira ee maal jiru? Meeqa? نبي إدريس نجرا سلا نبي الله كما ديبسا أستاذ عبد الرحمن ديبسا نبي الله نو يتيانا خا waggaa achi jidduu jirtu sanii waggaa riwaayaan garii wal dhabdini beektaa, waggaa garii kaan 900 fi wayi ja'a, kaan dhibba, riwaayaan gariin 400 illee nume itti gin garuu tasanii bakka tanaatiitu addaan bahini malee sila nabi Allah nuu itti aana malee garuu. Akkam. Na aya warri nabi Nuuhi nabi Aadamitti nabi Idriistu ana jedhu akkam gootan? Nabi nuu itti aana, nabi nuu itti aana sila kan quba qabutti amma kana isaa takka kan dhageetti malee gin garuu sila. No, Nabiyallaa Idris nuu itti aana na fakkaattu isaa ibsaa. A'a, nabi Nuuhin dura. Eh? Nabi Nuuhin dura mee sheeka ol nuu deebisaa waan jirtu kaasani. Hin jiran. Sila shabaqa isaanii baasina fakkaata malee. Ustaazicha yoo deebi'an malee hin jiran. Ayyee ka sheen nooyiif kaasanii bar, maashaallah, Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Gaafiin bareedu Kanaaf gaafiin inshallah bareedu akkana silaa gaafii kana kakaasuu gisee hunda. Yeroo biraatiif hin ta'a, yeroo biraatiif bakka kana. Shabaqaan kan kon dalagu maalan godha. Bakka kana waa hedduu jira. Warri nabi Nuuhi jedhanillee warri nabi silaa nabi Nuuhi haddii isaanuu mee bakkee sana addaan nu haa baasanii, yeroo biraa hankaa darasaadha, darasaan itti baduun hin taatu. Inshallah. Akkam isin? Ustaazicha hin jabaatu. Nagaa qabdu isin? Alhamdulillah. Bareedaa wallah. Akki isin hin jedhu. Lebbee. Ayya, keessaan isin dubbisaa maliisa. طيب. Kheyri maami jechuu barbaadeeti mana biraati. لا لا، خير إن شاء الله خير. Almuhimmi sheeni gaafii ajaa'ibaa kaasanii sheeka keenya kana, maashaallah, Rabbiin isaan irraa haa jaalatu. آمين إن شاء Sheeni الله. akkaataa itti daawaa, akkaataa itti nama yaaman. آمين. Wallaahi. Wallahi nama dinqisiifannuudha ustaaz Ibsa. Nama lafatti. Homa isaanuma kalee dalagaa turan har'allee asirratti dalagaa jiranii. Warra daa'ii kana dhugaa dubbachuudhaa fi warra daa'iiti warra ofiin jedhu nama akka kiyyallee yeroo garii ibaaraa dhibdee irra tara'aa ibaaraa galtee fiikaa deemu kanallee akki itti nama yaamnu nuun galle. Sahih wallah. Walla akkaataan itti nama yaaman, akhlaaqa ittiin nama yaaman barachuun barbaachisaadha. Hirriyaa dammootu maashaallah makalee lafarra dalagaa turan illee onlaayinii irratti namni martinuu isaan bira seene osoo namni hundi akka isaanii ka ta'u taate namni beektanii wanni wal dhabuuf illee hin jiru. Wanni wal jibbullee hin jiru wallah. Wanni wal jibbullee hin jiru, nama marattuu dhiyaatanii ammallee of ol hin fuudhanii, maashaallah, wallaahi of hin guddisanii nama hundaa waliin. Sahih. Dubbachuun kun beekumsaa namni ammootu nuu galuu dide malee aadaan nama waa beekuu tawaadu'a of qaqqabuun namaa akkaataa itti namatti dhiyaatan. Wanna jechuun silaa baay'ee bareeda ture. Dhugamatti sahaabaan kalee akkatti nama yaamaa turan, taabii akkamitti, olomaa'iin akkamitti, har'a yoo laalle dhugatti osoo walin nu haranii nu nama waa agasa waa du'aa'ii namaa kakkalatu kana osoo konfiraansii wayii akkaatama usluuba itti barannu wayii usluuba wayii osoo nu barsiisan, yani yeroo garii wallahi waan akkasiitu qalbii keessa na deema beektani. Gaafadheen ture wallahi ani isaanuma ustaaz ibsa dubbinillee keessanii baabaa akhlaaqa keessan kana eessaa argattanii, ilmii keessa argattanii moo jennaan natti kolfanii dhiisan. Isaan nama yaamaa turani, wallahi nama bar da'awaa isaanirraa baranne yoo dhugaa dubbanne, wallahi isaan jajuufi miti, akka itti nama yaaman, akka itti waa anna jedhan isaanirraa baranne. Garuu amma asumarratti ilaalame mee dhugaa dubbachuuf namni hunduu isaan bira seena. Namni martuu ka fedhe yoo ta'e. Jala Ana dhugaa. Amma namni na bira seenaa yookaan nu arrabsa jedhanii yookaan waan nun jedha jedhanii nama wanni ittu na bira yoo akka tasa waa dubbadhe na dhageeffata malee isaan amma namni martinuu bira seenee waa irraa dhageeffachuu, ammallee fuula tolaniitiin nama maraa dubbisuun kuni bar kunuu daawaa bar alaamaa daawaati. Namni beektanii fuuluma ofiitu hiikkateetiin وإذا لقيت أخاك maal jedhan sila in talqul wajhi jedhaniimi yoo obboleessa keetii wal geette fuula toli jecha jira bar. Kanaaf rabbiin barakaa haa godhuu fi maashaallah waan gaarii nuu kaasanii. Sahih wallahi. Akkas inshaallahu haa jabaannu jechuu barbaadeeti. Osoo waa irraa baranne qabneetuma, wallaahi waan adda addaa muuxannoo osoo irraa fudhanne namni beektanii namni martinuu waluma jalaa bakka gadhiisaa kun du'aanuu kun jiruunuu waa walirraa osoo baranne nutti amma kan nu ulfaatu waa walirraa baratuun nu ulfaata, wal haphisuu fi wal salphisuu irra waa walirraa baratuutu irra nu ulfaata. Sahih wallahi. Wal salphisuu keessatti namni akka kennaa waan fedhe waliin jechuu keessatti namni akka kennaa ariifatu hin jiru. Garuu waa walirraa baratuu irratti hanqina guddaan nurra jira jechuu barbaadeeti. Sahih. Rabbiin barakaa nu haa godhu inshaallahu. Du'aa nuun buuftan ustaaz ibsame hajii addaa qabna hundinuu. Du'aadhaan nu xumuraan xumura inshallah. Abbaa keenyaallee wallahi akhlaaqni isaanii waan kitaaba akka koottituu waan danda'anii waan kitaabatti katabanii isa ganaa dhufullee waan kaanu malee gizee namni ammanaa akkanatti ilmii qabaataa ulamaa ta'aa geessa gadi bu'ee daawaa nutti godhi jedhaa isin dhaggeeffataa, du'aa nuu godha jedhaa isin dhaggeeffataa, bakka hunda dhaquun kun iyyuu wallahi an akka koottitu waan dandeetti waan kitaabatti katabanii bakka kaanudha. Dhugaa wallah. Haqiqatti wallahi amma gizee ammaa nama akkanaatu dhabame. Ni galee? Sahih. Nama akkanaatu dhabame wallahi. Dhugaa rabbiiti wallahi. Isaan immoo keessa ta'anii inni kun dalga dubbateen jedhan. Inni kun akhlaaqa isaanii sana rabbi irraan fudhatanii isaaniif du'aa godhaatii mee du'aa nu xumura inshaallah. Namni biraa Ustaaz Abdurrahmaaniin achi dabarsaa. Isaan wajjiniin mana kana keessa turre achuu asuulle meesin nu qoddaa. Gabaabsaati. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dursa Rabbiin imaana nu haa kennu. Amiin. Imaana haqiiqaa Rabbi nu haa kennu. حق المسلم على المسلم ستة، يعني hayti islaamaa jaha jedhanii islaamni islaama irraa qabu. ما هن يا رسول الله؟ Maali isiin sun yaa ergaa Rabbii jennaan, وإذا لقيت أخاك فسلم عليه jedhan. Obboleessa keetii yoo wal geette salaama irratti qaran jedhan. Salaamni kun gartaniitiniin waan guddaa tokko. Obboleessa keetii yoo wal geette salaama irratti. Obsee Kaalid, maayikii qabadhu. Akka mee haala akka nu na duukaa laakkaya akka na dura akka mee waa qabannee waa alaikum salaam waa qabannee akka yaada. Waa jaha jennee jirra. Oh, dera. Waa jaha jennee jirra. Jahan keessaa yoo obboleessaan wal geette salaama irratti qara jedhame takka. Lammaffaan ammootu وإذا دعاك فأجبه jedhan. Yoo inni si waame isaa awwaadhu, yookaan obboleessa kiyya nasiyaa wayii naa dhaami, yookaan natti koottu, yookaan na gargaari waan dandeetteen jechuun, duniyaa haa taatu, du'aayii haa taatu, waan obboleessi kee irratti si waame haga dandeetteen isa yaamsa isaa awwaatuun. Sagalee na deebisa waan hin beeku. Eenyu nama mootiin qaban kee jiranti fakkaata. Martinuu qabateera fi yoo laalu ayyee homaa rakkoon qabu. Yoo obboleessi kee si yaame isaa awwaadhu, lama. Lama. Isa awwaatu yookaan koottu na biraa ashaa gootaa koottu yookaan waan akkanaa naa godhii uma ta'e haa ta'u, haqa islaamaa irraa lama jechuudha. Sadaffaan ammoo وإذا استنصحك فانصح له. Yoo inni nasihaa wayii naa dhaami jedhee si gaafate nasihaa isaa dhaamuun. Amma nasihaa naa dhaami yoo jedhe faallaa nu itti jirru waan biraati. Rabbi najjaa nu haa baasu malee haqa islaamni islaama irraa qaburra yoo inni waan tokko nasihaa naa dhaami yookaa siin jedhe nasihaa isaa dhaamu. ما هو النصيحة jennaan maal jedhan? الدين ايه؟ الدين نصيحة jenne. Naam. Nasihaadha jechu, nasihaa dhaamuufi. Afraffaa irratti ammoo وإذا عطس فحمد الله فشمته. Yoo inni haxxifatee alhamdulillah jedhe isa gammachiisu. Maaliidhaan? رحمك الله jechuudhaan. Afuri. Shanaffaan ammootu وإذا مرض, yoo inni dhibame فعده, isa gaafatu, isii gaafatu, isa isi kana mafuuma jalmaa fudhattanii yoo dhibame isa gaafachutu haqa islaamaa irraa shan. وإذا مات فاتبعه, jahaffaan. Yoo inni du'e isa awwaalu, bakka janaazaa dhaqu. Rasulli maal jedhan? Namni dhaqee achi taa'ee haga awwaalanii isa geegessanii yoo jedhan meeqa argata jedhan? Gaara lama. Gaara lama dhiisii yoo muka takkatti ajrii isii Rabbitu beeka. Kanaaf islaamummaan hayti islaamni islaama irraa qabu jahan kana jechuudha. Yaa Rabbi imaana nuu kenni, yaa Rabbi imaana nuu kenni, taqwaa yaa Rabbi nuu kenni, sodaate yaa Rabbi nuu kenni. Qomatti galfatee namni osoo kawaan kana islaamni islaama irraa maal qabaayyuu amma irra guddaa hin beeknu, yaa akii nuun galle warra qara'e ta'e. Warra hin qara'in ta'e bakka lama jalaa dhaqu moojii wayita mufate. Kanaaf inshallah Rabbi imaana nu haa kennu. Ani meeqa jedhe amma namni naa deebisu inshallah. Du'aayin takka tanuma bara. 6. Hayti Islaama irraa qabu meeqa jedhe? 6. 6 jedha. Ahmad eessa jira? Jala moo gubbaa jira? 6 jedhee barreesse. Sumayyaa Arsii warra jala jiru na fakkaata. Warra gubbaa kana jiru gaafadha. Abdishaa maayikii banadhu. Allah Abdishaa. Abdishaa sababa. Allahumma ansur ikhwanana. Maayikii banadhu. Allahu akbar. Namni maayikii qabatee jechuudha. Maayikii banadhu. Tayyib. Khairuddin. Khairuddin. Mashallah. Mashallah. Na sodaachiftee yoo ati takkatti babbanatte hajaa ta'e hunda Rabbi si haa banu. Banaa si haa godhu hajaan ta'e Rabbi bira si haa geettu. Amiin. Khairuddin hayti Islaamni Islaama irraa qabu 6 jenne 2 nuu laakka'i 2 qofa. Salamataa wal irra qara'uu, nasiyaa wal hidhaamuu, yoo du'e wal awwaaluu, 3. 3 nu geette ati maashaallah maashaallah. Salaama wal irra qara'uu, yoo si waame yoo du'e awwaaluu, nasiyaa wal hidhaamuu itti 3 nu himte ati. Baarakallahu fiika Rabbiin si haa banu. Obsee Khalid. Obsee. Libbee. Obsee hayti Islaamni Islaama irraa qabu waa 6 jenne. Haya. Obboleessi keenya Khairuddin yoo obboleessi keetti wal geette salaama irratti qara'uu jedhe. Yoo nasihaa isaa dhaamuudha jedhee yoo inni du'e sawwaal jedhe 3 hime 3 nafti mee nu himi atillee. Nyaata nyaachisuu maal jettan tokko san? Yoo inni si waame jechuudha. Yoo inni si waame. Yoo inni si waame nyaata isaa irratti argamanii affeeramu. Takka. Amaanaa geessisuu fi. Amaanaa isaa geessisuudha isa. Takka. Biraatti sun. Tokko maal irreen nageenye no. Shabakaa tolii kenna gurguraa bireena. Galatoomi tokkocha sanuu nu himuu keetti galatoomi. Maashaallah. Ayyee galata irraa fi sheeka. Lamatu nu hafe lamaan nu hafte keessaa tokko namni nu himu. Hazinaa Faris. Akkas jedha asi? Hazinaa maayikii banadhu. Banaatti jira maayikii. Kazina subhanallah. Kazina Faris. Miti kazinaadha maqetti. Kazina. La ilaha illallah. Kazina. Laala akka callisu nam. Ani warra cacallisu kana ani hin fedhu wallah. Bira jiraatee nama callisu. Ayyee Ustaaz Abdurrahmaan lamaan haftee nuu himaa isin amma. Maashaallah fuula ifaan itti bahu. Fuula ifaan itti bahu. Lamatu nu hafe obboleessaa yoo walgaan salaama irra qara'uun himame yoo obboleessi keessi waame isa hawwaatuun himame yoo obboleessi nasiyaa naa dhaami jedhe nasiyaa isaa dhaamuun himame. Lama kan nu hafte yoo inni du'e isa awwaalilleen himame lamatu nu hafe. Waggaan inni nasihaa sirra barbaade nasihaa yaaduu fi Himamee jira sun. Sun himamee? Himame. Maalumaa tafee ture? Lamatu hafe kaa lamaan hafte kaa isin. Waan himame akka isinii galuuf itti isinii deebi'a waan himan waan himan waan himan obboleessaan wal geettu salaama irra qara'uun himame yoo inni si waame isaa waachuun himame yoo nasihaa sirra barbaade nasihaa dhaamuuniif himame yoo inni du'e awwaaluun himame lamaan keessa hafte. Ani immoo an deebisu. Salaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam. Deebisaa Sheekh Jaafar. Sheekh Jaafarii kennitanii? Waliif waan gaarii yaadu khayr irratti waliin waan inshallah dogoggoree. Ayyee Ustaaz Jaafar. Onni axxiffatee. Allahu akbar. Ewa. Onni dhukkubsatee. Yoo inni dhukkubsate lamaan tanatu hafe. Himtanii jirta. Yoo inni hattifatee fahamidillaha jedhe fashammitu isa gammachiisu rahimakallahu jechuuni. Wa idhaa marida fa'uduhu isa gaafachu. Lamaan tanatu hafee lamaan tana ka ustaaza keenya qaali Ustaaz Abdurrahmaan wanni himame kan. Mee afaan Oromootiin irra isinii deebi'a. Afaan Oromootiin. Tokkoffaa obboleessa keetti yoo wal geette salaama irratti qara'u. Wanni dhukkubsate gaafachuudha. Himanii jiranii yoo dhukkubsate dhukkubsata gaafatu. Afaan Oromoo.